Yooyaa jenne ashama akkam jirtan kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan lammii miidiyaa kanneen biyya alaa biyya keessa jirtan odeeffannoo biyya keenyaa akkuma baratame guyyaa guyyaa isin biraan geenyu har'allee sa'aatii odeeffannoo keenya irra geenyeetiin jirra. Hanga dhuma odeeffannoo keenya guyyaa har'aa nu Oromiyaa magaalaa Finfinnee qabannee isiniif dhihaanneetti nu wajjin turtii gaarii isin jechaatiin odeeffannoo guyyaa har'aa wajjin ana Haydar Abdii Bilisummaati teeknika kiyyaa fi akkasuma kaameraamaaniin ogeessi kaameraadha. Jibriil isaan wajjin jira. Egaa kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan lammii miidiyaa kanneen biyya biyya keessa jirtanii guyyaa har'aa akkuma beekamu ayyaana irreechaa guyyaa lammaffaa Bishooftutti kan magaalaa Bishooftutti kan kabajamuudhaan beekamu amma durallee ammas guyyaa har'aas haala hedduu nama qaanfachiisuun haala hedduu nama gaddisiisuun kan kabajamaatiin oole. Egaan kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan keenya kan taatan hundumtuu akkuma amma dura isin gabaasaa ture ayyaana kana gufachiisuudhaaf humni mootummaadhaan lakkoofsi isaa baay'ee ta'e ayyaana guyyaa kaleessa handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinneetti deemsifame irraallee kan argatanii fi kan dhageessan guyyaa har'aallee Bishooftuu keessatti rakkooleen gurguddoon yookaan uummanni irraa hafuudhaan akkasuma mootummaan uummata magaalaan alatti tiksuudhaan ayyaanichi haala gaddisiisaa ta'ee fi haala nama gaddisiisuun kan kabajamaatiin oole. Egaan kabajamtootaa fi jaallatamtoota keenya akka hirmaattonni yookaan qaamoleen mootummaan kaardii yookaan waraqaa ittiin seenan keenya irraa dubbatanitti haalli kun haala gaddisiisaa ta'uu fi haala baay'ee nama qaanfachiisuudhaan yaadotee bal'aa uummanni achitti kan kaasa keessaa Qees Luba Balaayee achitti kan VOAdhaa wajjin dubbatan keessaa wanni guddaan ayyaanicha kanarratti kan nama gammachiisu namni tokko lubbuun nama tokkollee osoo hin baane nagahaadhaan uummanni galuudha jedhan Qees Balaayee. Inni guddaan dhiigni odoon dhangala'in odoo rakkoon tokko uumamin raawwachuu milkaa'ina tokko. Egaa waan tokko wal madaalta. Inni rakkina tokko rakkina kamtu caalaadha. Muufii kana boru dhiifamallee gaafatta. Boru immoo hin araarfatta. Rakkinni uumamee odoo dhiigni dhangala'ee waan tokko ta'e garuu madaa yookaan cilee ta'a. Egaa kuni hubannoo kiyya. Hubannoon nama tokko namni hundi wal qixa hin ta'u. Kanaafuu muufimmaa akka qabu beekamaadha. Ndaa'u namoonni tokko tokko maaliif kabajanii eega akkas ta'e warri jedhu jira. Hafuun gaarii miti. Bara dheen amma kun irreechi horaa sadii hoo hafellee cilee yookaan immoo seenaa badaa hin jedhamu. Saba tokko maali makkaa hoo fudhanne bara darbe odoon kabajamin hafeera. Kunis Finfinnee garuu odoon kabajamin odoo hafeeraate rakkoo guddaa seenaa badaa ta'a. Maaliif waggaa tokkicha bichaa kabajnee bara lammaffaa odoo hafeeraate rakkoo guddaadha. Kanaaf amma garuu waan kabajameef akka ta'ettis ta'u hir'inas qabaata. Hir'ina wajjin kabajuun keenya gaariidha jedhee yaada. Egaan yaaduma wal fakkaatuun uummanni magaalaa sanitti uummanni ayyaana kanarratti argaman ayyaanichi kun ayyaana Oromoo xiqqeessu ayyaana baay'ee nama yaachisuu fi ayyaana baay'ee itti gaddine jechuun illee dubbatan. Irreechi baranaa baay'ee waan nutti dhagahamee jira. Uummati Oromoodhaan inni biraa gaa dammaraa jedhee dhiisichu uummati Oromoodhaan gaa irreessa dhowwamu waan baay'ee nama gaddisiisu. Maaliif yoo jette Oromoo bicha irratti siyaasaan koronaan Oromoo bicha irra jira moo uummata hundarra jira. Dammaraa jedhee uummati gaa gabbahee dhiichisu keenya immoo gaa irreessee dhowwamu waan baay'ee nama gaddisiisu. Kuni dhugaa rabbitti mootummaan kun odoo of garagalee of ilaale uummata Oromootu taphachaa jira. Uummata Oromoo urguraa jira. Kuni farra Oromooti malee dhugaa rabbitti irreessa Oromooti miti. Irreessa Oromoodhaan asiin dura marraa shan dhufeen jiran. Dhufee ammaa miti gaafa wayyaaneetu irreessa Oromoo kabajannee jirra. Irreessa kana dhugaa rabbitti argeen beeku. Oduu namni biraa akka fedhetti sagaduu namni fedhe akka fedhetti dhiichisu Oromoo ogguruun kun baay'ee waan namatti dhagahamu baay'ee nu dhagahamee jira. Ani akka dhaamsa kiyyaatti mootummaan kun oduu of laale of laaluu qaba. Yeroo ammaa kana uummata Oromoo rakkoo guddaa keessa rakkoo cimaa keessa jira. Oduu of laale of laaluu dhabnaan dhugaa rabbitti mootummaan kun millee takkaan dhaabbatee jira. Of laaluu qaba jedheetiin abdii qaban. Irreechi bara dabree irreecha rakkoo hin qabne kan quuqaa hin qabne kan uummanni Oromoo handhuura Oromiyaa irratti wal argee tokko ta'e itti irreeffatee galma ga'eedha. Baran immoo akka carraa sanii hin carroofne baranni bara gartee dhibeen balaafamoon addunyaa irratti mul'ate kun dhufee sodaa jiruurraa ka'ee uummanni muraasni asirratti irreeffate. Kanaafuu ammoo irreessi Finfinneetis irreessi Bishooftuutis karaa nagaatiin nagaan osoo gartee mijuun tokko hin dhangala'in irreeffatuun isaa kun waan gaariidha. Quuqaan Oromoota jidduu ni jira. Quuqaan du'aa itti godhee dhufne amma. Quuqaa buqqisee Oromoon tokko akka ta'u akka araaramu du'aa itti godhee dhufne. Uummanni arrabaa fi likee wal dhaala. Arrabaa fi likee jechuudha. Akka bara dheengaddaa sanatti Oromoon kan ba'an kan dhiyaa waltee gaggeeffachuu hin dandeenye. Oromoonni marti irreeffachuu qabaa kan jiru yaada qabna. Maqaan koo Alamaayyoo Miidhagsaa jedhama. Dukkana irraa inni dhufe. Irreechi baranaa yaa'u xiqqoo bifa nama gaddisiisuunis kabajamus yaa'u dhibee sababa godhate homaan jedhu yaa'u bifa gaddaatiinis kabajaa jirra. Biyyaans irreecha irratti ani hirmaadheen waggaa 6 ol malee waggaa 6 gadi miti. Isa duraanitti wal bira qabee yeroo ilaalu ani ammaa kana argees hin beeku. Baay'een itti gadda. Akkatti kabajamuusaa baay'een itti gadda. Maali sababni akkas ta'eef? Sababni yaa'uun beekama, mootummaanis koronaa jedhee maal jedhee namoonni baay'eetu hafee ishee kaardii jedhan ishee kana agarsiistu ishee kana agarsiistu malee darbuu hin danda'amu jedhu duuba si deebisu. Eenyutu akkamitti kenna? Kuni karaa intiniitiin kennama, karaa bulchiinsa magaalaatiin kennama. Achi si eegasii kennaniin booda karaa buufata isaanii dhaqxaa, konkolaataa isaaniitiin dhuftee asitti si gatu jechuudha. Malee konkolaataa dhuunfaatiin namni dhufu hin jiru? Jiru, makiina dhuunfaatiin dhufuun konkuma hin danda'amu, kotteenis dhufuun. Maqaan kiyya Tasfaayee Baqqalaan jedhama. Godina Shawaa Kaabaa Wacaalee irraan dhufe. Irreechi kanaan dura irraa adda kan isa godhu uummanni keenya baay'een hin irreeffanne, uummata baay'eetu hafe, balaa dhukkuba koronaa tanaan rakkoon nageenyaas hin jedhama. Rakkoo nageenyaati harki caalu jedhee tan yaadan akka dhuunfaa kootitti. Poolisii fi hawaasa waluma qixa nuti jechuu dandeessa. Poolisiin nu caalayyuu jechuu nan danda'a. Baay'inni isaanii nu oli jechuu nan danda'a. Dhugaa jiru lafa kaa'uun waanuma Oromoo waan dhugaa dubbachuu barbaada waan ta'eef baay'inni isaanii nu caala. Parsantiin isaa 100% keessaa yoo ilaalle parsantiin isaa utuu hin qoratamiin ulfaatadha, garuu walakkaa hin taane, 50% hin Maal duuka? Poolisii mootummaa waliin wal qixa hin taane jechuudha. Eenyu? Federa uummanni sitti irreeffachuu dhufe. Gama biraatiin ammoo kanneen ayyaanicha gubbatti argaman akka VOA Afaan Oromoo irratti dubbatanitti humni waraana mootummaadhaa kanneen lakkoofsi isaanii uummata ayyaanicha kanarratti hirmaate ol yookaan qixa kan tahanidha malee nu ol tahan malee nu gadi lakkoofsanii kan hin taane jechuudhaan haala yaaddessaadha ayyaanicha kana haala miira gaddaatiin kan kabajan ta'ullee ayyaanicha kanarratti dubbatanii jiran. Egaan kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan lammii miidiyaa, odeeffannoon guyyaa har'aa handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee irraa qabannee isiniif dhiyaanne tana fakkaatti. Hanga odeeffannoo biraatti walitti dachanutti an odeeffannoo wajjin Haayidar Abdilisummaan ture, ogeessi kaameraa kiyyaa Jibriil Isaana wajjin hin ture. Torban gaarii isin haa ta'u, biyyi kan quufaa gabbina isiniif hawwina, bakka jirtanitti akkuma jirtanitti nagaa isiniif hawwine.